Akka milkooftan Rabbi isinii haa taasisu. Ustaaz Seiful Islaam, congratulations. Asumaanuu galanni alaa entertainment matiin osoo nan waan kana irraa muree afaan qabu baadhee dirree isin eebbisu. Akkas isin jaa. Asumaanuu gaa ustaazni keenya qaaliin Ustaaz Shamsuddin Ziyaad na cinatti argama. Barsiisaa Markaza Abdallah Ilma Umar. Anaaf baga nagaan dhuftan. Yaa boogaa hedduu obboleedhani. Ija maasha Allah jechuun dagatina. Mee ustaaz keenya salaamadha. إن شاء الله أنا هاي بقنا كان جويت. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota fi jaalatamtoota obboleeyyan qaqqaalii fi gaggaarii, obboleeyyan muslimaa biyya bakka garaagaraa, biyya keessaa biyya alatti argamtan, egaa akkuma beekamu guyyaa har'aan tana gammachuu barattoota Markaza Abii Hureyraa qooddachuu irratti argamna. Kun haala kana Ustaaz Seiful Islaam kabajamoo fi jaalatamoon nu afeeranii, egaa akkanatti kun keekaa fi waa hundi qophaa'ee gammachuu isaanii qooddachuu irratti argamna. Dura dursuudhaan inshaallah abbaa gartee Afaan meeqa ustaaz? Ayyee, galatoma. Abbaa jechuudha inshaallah ijoollee teenya Markaza Abii Hureyraa halkanii guyyaa barsiisuudhaan osoo dadhabne ja'an bakka kanarraa hangaan gartee duraan duree Seiful Islaam jaalalloo, congratulation, baga gammaddanii jechuu barbaadan. Walumaan baga gammaddan. Kanatti aansuudhaan barattoota Markaza Abii Hureyraa guutumaa guututti hundi keessanuu congratulation, baga gammaddan, baga guyyaa firii keessanii kana geessanii isiniin jenna inshaallah. Jabaadhaan mallee kanaa jettillee itti fufaa, ilmi nuuf baraa isiniin jenna. Maaliif, akkuma beekamu العلم من المهد إلى اللحد, ilmiin tun gartee firaasha ijoollummarraa kaasee hamma du'anii lahadii seenanitti itti fufa jechuudha. Ilmii dabalachuun itti fufa waan ta'eef, kanaafuu inshaallah isinillee warra asitti dhaabbatu miti, warra bakka guddaa qoo Rabbi isin haa taasisu isiniin jenna. Gammachuu addan dhaabbanne itti walitti isinii fuftu Rabbi isin haa taasisu isiniin jenna. Akkas egaa inshaallah galatooma. Ulfaadhaa galatooma, ulfaadhaa galatooma isin jenna. Ogaan qaba obboleewwan kee qaqqaalii gaggaarii ganaadha gaafa gartee kee gana nyaatanii. Nu qofaan Bichaatu afaan nama haafata. Laa laa laa, dubbiin gallee ni galla. Laa, nama akkana eebbisuu barbaadde dabeetu afaan kaa'e. خلاص. Akkasii. Dubbiin damaan. Gubboo. Gubboo miidha. Akkasii جزاكم الله خيرا warri markaza Abaa Hureeraa keessatti barachaa turtan baga